Boollaan qabu, carraaqqatee kiishaan qabu, beekadhu irra guddaa warra hawaalaa eeggatu milee miskiinummaa sodaaf namni fuudha dhabee tattaa'u jira. Duuba waan ajaa'iba namatti ta'urraa Umar ibn Khattaab akka jee hayyuun beekamaan khaliifaan Rasuulaa Rabbi isarraa haa jaalatu, Ajibtu liman ibtaghiya al-ghinaa bighayri nikaah, nama fuudhaan maletti durummaa barbaadu an niin ajaa'ibaa jee, akkam godhuu deema, eenyu bira kaayyata, eenyuun mari'ata, eenyu nyaachifata, ilmaan kam nyaachisa? Nama fuudhaa heerumaan malee dubrummaa barbaadu. Maali fuudhaa heerumaan malee durummaa barbaadu. Yowaa hoo nama namni numaa fuudhu malee irra guddaa aglabitti namni hin duroomu. Kanaaf Abu Bakr Siddiq illee Rabbi isarraa haa jaalatu, Axiicu Allaha fiimaa amarakum bihi min annikaah yanjuz lakum maa wa'adakum bihi min alghinaa, isinummaan baallama isin bira jiru guutaa, Rabbiin kasaa isiniif guutaa. Rabbiin maal jee? In yakuunuu fuqaraa'a, aboo Rabbi sodaadhaa, warri fuudha didee tattaa'u, warri heeruma didee tattaa'u heeruma. Waankihul ayaama jee bar, ayaamaa jee afaan arabaa tokkuma, harmalloota dhiiraa fi dubartiitiis fuusisaa, wali heerumsiisa. Yoo hiyyeeyyiillee warra waan qabnellee ta'an Rabbiin addunyaatti kennaa jee dubbate. Ammas salaasatun haqqun ala Allaahi i'aanatuhum jeen nabiin alayhi salaatu wassalaam, nama sadi gargaarsa saanii Rabbiin firra dirqama godhee, haqa firra godhee, haqa jechuudha, haqa inni Rabbi irraa qabu. Sadeen san keessa kamtu jira? Warajulun tazawwaja afaafan, nama haraam irraa tiifamu jecha fuudhe, nama haraam irraa tiifamu jecha fuudhe. Rabbi isin haa godhu, Rabbi isin haa fuusisu. Hulaa guddoo fuudha dura teessitan Rabbi isin irraa haa cabsu, hadiida kana Rabbi haa cabsu. Nama namni duraanuu beekadhaa gaa, riskii isaa namarratti eeggatu fuudhuullee baatee yoo taa'ellee waa nama yaachisu. Riskii teessanillee nama Rabbi irratti eeggatu Rabbi isin haa godhu. Namni abbaan manaatii fi haati manaa namni nama ta'uu hin danda'u, guutamuu hin danda'u. Mee ilaala, ummanni keenya kijaan mana abaluu numa jaan malee warra abaluu hin jaan. Hanga ati fuututti ni jaani mana Mahammad, mana Aadam numa jaan malee, gaafa ati fuute warra Aadam jaan, haaskaasi godhan jechuudha. Kabajaa qabda, warra taata gaafa san. Kanaafuu fuudha shari'aa, fuudha shari'aa islaamaa warra fuudhu Rabbi isin haa godhu. Aadaa islaamaa irratti nama fuudhu Rabbi isin haa godhu. Bargaa irra guddaa ammas wanni fuudha dhoorkee nama tatteessu ni beektanii, aadaa. Gandi hundi aadaa mata mataa qaba. Ma fakkeenyaaf Naayiroobiinis aadaa kopha qabdi, beekadha. Hawaalaan isa beeyti. Gaarisaa keessaa maal qaba? Wanni takka takka hin jirtu. Hawaalaan ni beeyti. Fuuldura hiree ni qaba. Hiree ni qaba afaan. Hiree Rabbiin namaa kanna malee namaan namaa kanna. Ta fuulduraa maaltu beeku? Gurbaan kun guarantee qaba. Guarantee du'uu dhabuu qaba. Hiree ni qaba ijaan oggaa intala isaanii intala gaafatte. Biyyi hundi aadaa adda addaa qabdi. Amma biyya teenyaas aadaa biraa jira. Garuu immoo isin duuba aadaan diigamu jirti. Aadaa wanni jaan hundi diigamu jirti shari'aa malee. Asiis nurraa diigaa. Ana daraa wanni isin amaanaa wanni isin dhaabadhu asiis diigaa. Hiree ni qaba waan jiru kana diigaa. Hiree ni qabaan, diin ni qaba, amaanaa ni qaba. Kalas kana wanni gaafatamuu qabu. Nama Rabbi sodaatu, nama bulfatu, nama haala qabu kana gaafatu namni yoo gaafate. Haqiiqatti wanni namni wal filatuuf, wanni namni wal filatuu qabuuf, namni waa hedduu wal filata. Hiree sanillee wal filata. Waraqaan dhumteefillee namni nama filataa, beekan dhumteefii jirti. Amma achi kutee na baasa, dhumteefii jirti. Isii ta'uu isa ta'uu wanni kanaan jirtu. Garuu hireen, amaanaan, wanni namarraa eegamu, wanni namni laallachuu qabu diini. Nabiin hadiisa tokko keessa dubbatee, hedduu guddinaan namni waa afuriif wal fuudha jee dubbate: bareedumina, qabeenya, gosummaa, diini. Diin filadhu hoggaa taan harki kee biyyee si haa qabattu, xiqqaadhu hoggutaan Rabbi si haa xiqqeessuu jechuudha. Kana qofaa miti, namni waa hedduu laallata. Kana malee wanni namni laallatu hedduu jira. Akka mataa wanni laalamu qabu maali? Diini, amaanaa qabaachuu, taqwaa qabaachuu. Taarikaan isinii hima, taarika tokko sirratti. Taarika isiniif hima, taarika isiniif hima. Ani hedduu xabi'aa taarikan jaaladha. Waaqaa jechuun waan argame takka. Nama tokko Mubaarak jaaniin, gabra warra biyya Hindiiti. Gabra biyya Hindii jechuudha. Namni nama sanyii fi dura xiqqeenya laala, deebi'ee ammas gabra ta'uun akkas araba akkasi boonu akkasitti wanna ta'u sun biftilleen addaa gaanuun bifa Rabbiin nama kana wal daddabarsee darajaa walirra kuchiisee, arabni bifaan jechuu beekamu, namni sodaa Rabbii malee waliin caalu. Nama tokkootu gabricha kana bitatee ooyiruu keessa fidee kaayyate. Ooyiruu keessa kaayyate. Baatii saditti, ji'a 3 booda ooyiruu sanii laalaa jee dhaqee, ooyiruu hogguu dhaqu, mee deem cinaba naa fidii jeen gabricha kanaan. Cinaba deemeetuma tokkuma muree fidee, hogguu laaluu ni hadhaawa. Hin taane, kabiraa fidii jeen. Deebi'ee fidee, ni dhangaggaawaa. Hin taane, kabiraa fidii jeen. Deebi'ee fidee, hin bilchaanne, deem kabiraa fidii jeen. Innaa hin beeku, kan inni fiduun dikkana ta'an bareedaa ati jettu kana keessaan beekuu jeen. Baati 3, ji'a 3 ooyiruu keessa teessee mi'aawaa fi hadhaawaa, bilchaataa fi bilchaataa ta'uu dhabuu beekuu dhabuun kun na gadi hin seennee, hin fakkeeffannee, fakkeeffadhuu jeen jechuudha. Jennaan eegi naan jette malee, amaanaa naan jette malee, wayirraa nyaadhu naan jette, nyaatan malee akkamitti beekuu dandeenyi? Namni waan dhandhame ni mi'aawaa fi mi'aawuu beekuu danda'a jeen. Ajaa'ibee ollaasaa yaamee gaafatee, takkaa gabricha kiyya kanaan ganni as keessa galu waan manarraa dhufu malee isaa dukkaanarraa waa bubbutatu ati hin garree jee gaafate jechuudha. Hin agarree jaaniin jechuudha. Takkaa isaa asheetarraa nyaatu hin garree jaaniin. Jee amma amaanaa qabaachuu isaa argee, ati arra booda gabricha kiyyaa miti, haaskaa kiyya jeenati. Maal jettaniin haaskaa? Faamilii kiyyaa jeen jechuudha. Sittiin mareedhaa, intala takkaan qabaa, tan daanyaan biyya tanaa hundi ilma dhufee na gaafateef, qabaataan biyya tanaa hundi kaan ilmaa na gaafate, tokko tokko illee manguddoon nama fira saahiba jaanii natti ergatanillee ifii dhufee na gaafate. Manguddoon takka takka beekaa, hoggaa ergan namni tokko tokko manguddummaa namaa dhaqee ifiin gaafatu, ifii fixatee hagalu hin dhageenye. Manguddoonis beeka dhugaan manguddoon teenya kijaan jaarsa ammaa jaarsa ambaa jaaniin. Jaarsa baasaa, jaarsa kaasaa, jaarsa daasaa jaaniin. Jaarsa qeeransaa, jaarsa leencaa, jaarsa dhaltii jaaniin. Haa, jaarsa dorrobaa waan akkanaa jira, beekadhaa gaa. Dubbifannisii fi dubbifayyis hin jiru. Manguddoo ta'ee dubbifannisii fi dubbifayyis hin dhageenye isin. Duuba waan nama ajaa'ibsiisu keessaa namni nan gaafatin hin jiru, taarika meeqa himeef jechuu gurbaa kanaaf. Ani mee namaan kennuuf naa himi, dubbiin na dhibdee, kanumaan itti kennuu walii wallaalee na dhagaye jeen. Namni Yahudaan bareedumina laaltii, bareedumina fuula qofa laalti jeen. Nasaaraan qabeenya laaltii jeen. Isaan feetu fuulli si milaa fakkaatu, milaa waan fedhaa fakkaatu, isaan qabeenyuma qofa laalan, isaan horitti amanan. Yahudaan ammoo addeenyatti amanti, fuula bareedinatti, isaan maallaqatti amanan. Ummanni Islaamaa dur diin filatanii, ati nama diin qabu laalii kenni kaayii jeen. An nama diin qabu si malee nagare, namni diin qabu amaanaa qabu si, intala tiyya siif hin kenna jeen. Allahu akbar. Allahu akbar. Duuba namichi rifateeti, ishtareytanii bimaalika waqtartanii bibintika, horii keetiin na bitattee na fiddeet intala teetiif na filtaayii jeen jechuudha. Waa takka an diin jette, amaana jette, nama diin qabuu fi amaanaa qabu si malee agarree jeen jechuudha. Nu kaasi mana gallaa, ooyiruu keessaa maal gootaa miti, ati nama ooyiruu keessa dalaguu miti. Fuudhee mana galchee haadha yaamee, haadha intalaa yaamee, intala teenya tana gabricha keenya kanaaf kennina, isaa nama diin qabu ta'uun arke, kam jettaa jeen jechuu haadha manaatiin. Jennaan amruka biyadika, taligaa mana keenyaa sumaa harkaa qabaa miti, yoo sii ta'e nuuf ta'a jetteen jechuudha. Garuu jaalala maleen taatu, intalaan itti sii mari'adhaa jetteen, akkanuma jarjaraan nama osoo waliin jaalachisin, osoo jaalachuuf kana fudhatin nu amri isaanii qaba jaanii waliif fiduunis hin ta'u, garuu intalaan nutti mari'adhaa jetteen. Mari'adhu. Intalaa irra nama ajaa'ibsiisa, intalti ogguutti mari'atan akkam jetteen? Ani eega rabbii rasuulaati duniyaa tanarratti namaan qaalii isaanii godhu isin malee niin qabaayii jetteen jechuudha. Rabbiin quraanatti kije wal bala gaariin mayra gaarii magarsitii wooma wayyaa waan wayyaa baasaa hin jenne rabbiin quraanatti. Jarri kun eenyu argatan ni beektanii? Abdalla ibnul Mubaarak. Mubaarakii bargabicha san maqaan isaa. Ilmoo argatanii, ilmoon isaanii eenyu maqaan? Abdalla ibnul Mubaarak. Nama taarikni addunyaa kun zuudii yoo dubbatan isa dubbatan. Wabii qaala adda sanaa jaan sanada keessatti isa dubbatan. Jaynummaa oguu dubbatan isa dubbatan. Arjummaa oguu dubbatan isa dubbatan. Amaanaa oguu dubbatan isa dubbatan. Hanga guyyaa qiyaamaan nama taarikni dubbatu san jara lamaan san jidduu argamee Abdallaan ilma Mubaarak. Taarika isheen keenya dheengaddaa sin nu hime, yeroon fuudhuu diddee irraa gabaabse malee, namni sun bara eenyu ni beektanii? Saabit ibnu Nu'maan ibnu Saabit namni jaaniin, Abu Haniifaa ka jaaniin, jara lamaan san jidduu argame jechuudha. Nu'maan ibnu Saabit santu namicha tuffaaxa nyaatee, intalti tiyya ijjisii bal'aadha, gurrisii duudaadha, afaanii hidhaadha, si baafti, sii taati, si baafti jeen san. Innaa lillaahi jee lafa qabatee musiibaan itti buutee booda xuural aynii taateef sun nama san jidduu eenyu argame? Abuu Haniifaatu argame jechuudha. Abuu Haniifa imaamu ahli duniyaa, abbaa mazhaaba afranii jechuudha. Kanaafuu mayra gaarii Rabbi isin haa magarsu. Wallaahi gaa fuulli keessan, haalli keessan, akkaataan keessan hoggaa laalan wal naman gaafachiisu, nama ajaa'ibsiisaa, nama sodaachisaa. Ani amma akkuma reefu jeetti namni asirra ol ba'e gammachuu waan walii dubbatus hin beeku. Dhibdeen teenyaas hundi wallaa namte irra booda. Wallaa namne mee wallaa namte namni jettan harka baasaa. Rabbi isin haa wallaanu. Rabbi isin haa wallaanu. Wallaansaaf karaa seenne dhibdee teenya Rabbi nu haa wallaanu. Beeytaa, dhukkuba kana harka gad deebisaa, dhukkuba kana jaan dura fayyaan dhukkuba dhukkuba fi namni fi beekuudha jaan. Rakkoo teenya beeyni moo hin beeyne? Lammaffaa wallaansa eegaluudha jaan. Eegalle moo hin eegalle? Sadaffaan namni ikhlaasa, taqwaa, waan dalagu tana, waan hojjetu kana tuffachuu dhabee, waan ifii tuffachuu dhabee, wal tuffachuu dhabee, if tuffachuu dhabuudha jaan. Rabbi nu haa wallaanu. Dhibdee teenyas Rabbi nu haa fayyisu. Dargaggoota keenya shamarran babbareedaa heeruma dhabe kana, dargaggoota keenya shamarran keenya kana Rabbi haa, shamarran keenya Rabbi haa heerumsiisu. Intala teessan nama diin Rabbi haa kennuuf. Gurbaa keessan intala diin Rabbi haa kennuuf. Bargaa ammaan tana abbaan laallataa intalaan laallataa taate malee dur abbaan illee namarraa ni ilaala gaafa abbatti amanan sana. Abbaan namarraa laalu dur. Umar ibn Khattaab ganda keessa poolisummaa osoo biyya keessa deemu, roondii jechuudha, osoo biyya keessa deemu intala haati manaa intalaan intal kayii bishaan sana aanan itti naqi bari'e jettuun dhagahee, ajaa'iba jee dhaabbatee dhageeffate. Musiibaan nu buute jee. Saati amiira muumintootaan dhageenye aananii fi bishaan walitti laaqinaa khiyaa islaamni waliin kaa'inuu isaa juun dhageenye jennaan. Intala amiirri muumintootaa Umar si quba qabu kayitti naqi jetteen. ما كنت أعطيه في الملأ وأعصيه في الخلع jetteen. Ana amiira muumintootaa nama keessa qaalisaa godhee dhooysatti isan qaalisaan kallafuu jetteen. Intala amiirri muumintootaa sin arguu kee bishaan itti naqi jennaan, yoo amiirri muumintootaa nu arkuu baatellee Rabbiin amiira muumintootaa nu man arkuu jette. Wallaahi Umar rifatee bishaan ta'e dargaggoota isaa waan qabu hunda waliin qabee, osoo arraan tana Umar hafuudha fedhu ta'e intala takkaan qaadhimaan argee dhufe nam tokko ana malee fuudhu jeen, ana malee isin keessaa namni fuudha feetan jeen. Dura nama ergee akka qaadhimaa namaa taate akka heerumte laalaa jeenii ergisiisee fixatee qoratee achi boodaan Aasim nafuusisi yaa amiir abbaa nafuusisi naaf fuudhaa ta diin qabdu tana jeen. Maaliif Umar akkas jee jennaan, ani waan takkaan na dhagayame intala tana keessa nama amrii islaamaa Rabbiin irratti tokko godhu argamsiisuun oolu, nama amrii islaamaa irratti tokko godhu Rabbiin argamsiisuun oolu ka intala tana fuudhumee eenyu jennaan, akkasumatti duuba hamileen Umar sun dhugaa taatee miciyyoon sun ilma Umar heerumtee intala takka argatanii. Intalti sun eenyu dhaltanii beektanii? Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz khaliifaa haqaa, khaliifaa haqaan dhaabbate san argatte. Rabbiin nama islaama kana irratti tokko godhus numa kana keessaa Rabbi haa baasu. Nu keessa jira ni wallaalle malee Rabbiin jala nu haa oofu. Isaas kan nun deemuu beeku Rabbi nu haa godhu. Rabbiin tokko nu haa godhu. Jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Shabaaba keenya, dargaggoota keenya warra gaaddisa islaamaa dhaabe kana, gaaddisa kana Rabbi gan nu haa dhaabu. Gaaddisa kana Rabbi gan nu haa dhaabu. Gaaddisa kana Rabbi gan nu haa dhaabu. Gaaddisa islaamaa kana Rabbiin gaaddisa islaamaa nu haa godhu. Yaa boogaa khayrii tana ni jaalanna, hanguma yeroo dhiibnee jala hafna, warra jalaan hafne lubbuurraa hanga lukkuurraa hanga lubbuutti warra itti wareegamu Rabbi nu haa godhu. Nuti waa hedduu khayrii hedduu ni hojjenna, ni tuffanna malee, achi dhiibnee firaa dhiibnee dhiibnee jalaa dachaana malee, islaamni hanga guyyaa duniyaa irraa deemuu dalagaa warra akkasitti hojjetu Rabbi nu haa godhu. Warra marsaa ammaan tana jirtu tana akkuma marsaa barakaa, marsaa ilmii Keeniyaa qubataa Keeniyaa kana marsaa ilmii, marsaa khayrii kuma Rabbiin godhetti warra isaan booda dhufuufis nama waa dhiisee deemu Rabbi haa godhu. وعلى ذلك سبحان ربك. والله iyyannaa nama ajaa'ibsiiftu. Jaartii akka nu kennu bishaan kanatti du'aa'ii nu godhaa. Maal malee? Du'aa'ii nu godhaa uummata islaamaa. Kun ammoo Ameerikaa malee fedhuu. Waan nama rifachiisu nama intala jaalatee jira as keessa. Jaalalti qaaniin qabdu beekadha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Duniyaa tanarraa namni ati akkaan jaalattu eenyu jaanii saabonni fuuldura tatta'anii namuu na taatun beeku jechuu keessa jira beeka jennaan Aisha kaayii jeen jechuu nabiin keenya. ومن الرجال جنان أبو بكر الصديق صداقي خابون أمريكا بصدان جالا نجيل دوبا وأنا ما جاب سيسو انت لان جال دجرا أمريكا مليان ينفدون عن جتي يا بو دعائنا قد أنا أجي سملين فدو ديت ربي أقولوا إسأل ربي هكذا جيرجو إسأل إسملين فدو خجو ربي أقولوا دوبا يا بو أمريكا ديمو وأمان قبدو bishaan kanatti illee du'aa nu godhaanii dhudhuinaa jaanii asumaatti tufa dubra keenya rabbi haa kennu isinis itti gad tufa dardara keenya rabbi haa fuusu waa takka isin jidduu jiran girdoo malee girdoo fi munaafiqa malee rabbi jidduu haa kaasu ololaa fi bolola waan adda addaa rabbi jidduu haa kaasu khayrii irratti fi imaanaa fi diinii irra bololuu malee waan biraa rabbi jidduu haa kaasu shamarran keenya rabbi hiree isaanii haa tolchu dargaggoota keenya rabbi hiree isaanii haa tolchu na dhukkubaa rabbiin nama kore du'aa naa godhaa jee rabbiin dubartii teenyaas isaan hangafee nama kanaan hangafee hunda dhukkubsataa keenya hunda rabbi haa fayyisu rakkataa keenya hunda rabbi rakkoo haa baasu miskiinummaas rabbi dhabama haa godhu duruma rabbi nu haa kennu duruma qalbiitis rabbi nu haa kennu duruma imaanaatis rabbi nu haa kennu rakkoo hedduu qabnaa hidhamaa jira hidhamaa keenyaas rabbi nu haa baasu rakkataa keenya hunda rabbi rakkoo nu haa baasu kan qubatinis rabbi nu haa qubsiisu kada hojiin harkatinis rabbi hojii haa kennuuf haadha manaa abbaa manaa waliin galinis rabbi walii haa galchu ulamaa'i teenyas rabbi walii haa galchu faaya keenya adaadii akka dhaatii tana rabbi walii haa galchu jaalala hawaasaa ni qaban isaanii rabbitti haa ida'uuf hawaasa illee jaalala isaanii rabbitti haa ida'uuf ammas maashaa Allah birrii kalee ta khayriif harawaaca kalee ka khayriif deemu san keeysatti birrii maali shilingii 500 5,000 wanni hin beekne nama hin beektu jaani gaa'ee wanni hin hubatin nama hubdii jaan uummanni keenya shilingii 5,000 kennate du'aa inaa godhaa maqaa kiyyallee dha'inaa jee waan inni itti imaammatetti karoorrate san isaa beekaa hanga inni itti karoorrate achitti rabbi haa ta'uuf hanga inni itti karoorrate achitti rabbi haa ta'uuf hanga inni itti karoorrate achitti rabbi haa ta'uuf maqaa nuun dhooyne isaa beekaa waan inni itti niyate san hanga inni itti qabate achitti rabbi haa ta'uuf bargaa namni gari gari wallaalee ana inda zanni abdii jee gabaabsatee qabata isumaa'uu dheereeffatee qabachuu qabeeku rabbi haa godhu rabbitti haa kennu rabbi muraada haa guutu nama kalee 50,000 qabe maqaa kiyyaan hin dha'inaa jee 50,000 sana kalee du'aa godhe. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar rabbi sinaa nassaru laal nama kalee 50,000 qabe santu maqaa kiyyallee nan dha'inaa hoodhaamumaan tanatti bulchuu hin danda'u oolchuu hin danda'u jee khayrii inni barbaadu hunda rabbi irraan oolchin rabbi irraan bulchin rabbi irraan tursiisin ammatti rabbi haa kennuuf rabbi bakka haa buusuuf iimaana rabbi haa kennuuf taqwaa rabbi haa kennuuf an qur'aanaan fedhaa jabduun na dhaabbatte qur'aanaa doolaara jaanii waan kana laal rabbi qur'aana rabbi haa barsiisu qur'aana rabbi haa laaffisuuf khayriin qur'aana qofaa mi tabiraallee rabbi haa kennuuf fayyaa rabbi haa kennuuf xikmaa rabbi haa kennuuf ilmii biraallee rabbi haa kennuuf jaalala iimaana islaamummaa rabbi haa kennuuf jaalala qur'aana kadhattees rabbi haa kennuuf 10,000 fidanii na dhukkubaa rabbi nu haa fayyisu akka jabaa du'aa inaa godha. Allahu akbar Allahu akbar sheekha dadhabe qabdanii qotaa sheekha kutaa kasirra qotaa mooni dadhabanis isheen 10,000 fideen na dhukkubaa wanni hin beekne nama hin beektu jaan dubbiin hin hubatin nama hubdi jaani beeka 10,000 fideen na dhukkubaa rabbi naa kadhaa rabbi haa fayyisu aboo rabbumaan nama fayyisaa fayyisaan rabbi malee hin jiru rabbummaan isa haa fayyisu rabbummaan nama kana haa fayyisu nama kana rabbi haa fayyisu fayyaa rabbi walitti haa dhaabuuf rabbi haa fayyisu nama kana obboleettii teenya rabbi haa fayyisu rabbi haa fayyisu dubartiidha du'aa naa godhaa muraada kiyya waan inni addees naaf beekaa du'aa ummatti naa godhaa itti anaaf beekata ka abbaarra beeku budu'aaf qoricha jaanii akkuma isin beektu sanitti rabbi haa kennuuf rabbitti haa ida'uuf rabbitti haa ida'uuf rabbi wa muraada si rabbi haa guutuuf muraada ka kennate rabbi bakka haa buusuuf bargaa maleekaallee kadhataa fi warra kanne hunda rabbi bakka haa buusuuf warra kennate hunda rabbi bakka haa buusuuf aboo jaalala khayri rabbi isinii haa kennu jaalala iimaanaa rabbi isinii haa kennu jaalala obboleessaa rabbi isinii haa kennu Allahu akbar namni wanni akkaan jaalatu duniyaa kanarratti bargaa wooma garii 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 keessaa takka maal Maallaqa namni kana kenne dhugumaan waan san jaalata rabbi haa kennuuf. Waan inni barbaadu rabbi haa kennuuf. Maasha Allah laal waliin maranii maqaan isaa doolaara waliin maranii hanga ta'ellee beeku gad darbanii rabbi muraada isaanii haa guutuuf. Muraada isaanii rabbi haa guutuuf. Wallaahi uummanni keenya khayrii ni jaalata khayrii isaanii tana waan isaan irra gadhaaban kana gaaddisa isaanii kan rabbi bakkaan haa ga'uuf. Gaaddisan goggoyne rabbi haa godhu. Mee oggota akka harka ol qabaa namni hundinuu. Eenyutu harka ol qabda rabbii keenya. Gaaddisa keenya kana kan goggoyne rabbi haa godhu. Ka gannaa bona hin qabne rabbi haa godhu. Ka waldhabbii hin qabne rabbi haa godhu. Ka ifannaa hin qabne rabbi haa godhu. Gaaddisa zalaalam namni jala taa'u rabbi haa godhu. Allahu akbar. Dahaba gurrarraa baastee fidde yaaboo dubartii wanni isiin sadarkaa tokkoffaarra jaalattu maallaqa irrallee maal ni beeytanii warqii kana. Warqi zahaba kana rabbii warqii jannataa isii haa uffisu. Ilmaan faayidaa qabu rabbi haa kennuuf. Ka qabdu rabbiin barakaa keessa haa kaayuuf. Abbaa manaa yoo qabaattellee abbaa manaa rabbi haa qajeelchuuf. Yoo hin qabaannellee rabbi abbaa manaa qajeelaa haganaa qajeeluumi qajeelaa rabbi haa kennuuf. Qajeelaa rabbi haa kennuuf. Isiillee rabbi haa qajeelchu. Isiillee rabbi haa qajeelchu. Sheekh Abdul Qod laal ammas dahaba ni gartaniiti. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Aboo shamarran keenya hamilee hedduu qabanii hawwii kaayoo hedduu qabanii maqaa kiyyallee nan dhayinaa hamilee teessan rabbi si haa guutuu jaa du'aa inaa godhaa jettee waan akkaan jaalattu san eega imaanaati warqii san firraa baastee fidde warqii khayrii rabbi si haa uffisu. Warqii imaanaa rabbi si haa uffisu. Warqii jannataa rabbi isaan haa uffisu. Imaana rabbi isinii haa kennu. Ilmaan gaggaarii rabbi isaanii haa kennu. Abbaa manaa gaggaarii rabbi isaanii haa kennu. Duniyaa barakaa qabdu rabbi isaanii haa kennu. Duniyaa diiniin carraaqatan rabbi haa kennuuf. Duniyaa duniyaatti raaxaatti godhanii akhiratti illee jannataan seenan rabbi haa kennuuf. Aboo aamin qaccalloo jahastitti hin godhina waan kennan kana numan gartaniifi. Gaaddisa kana rabbiin gaaddisan goggoyne rabbi nu haa godhu. Gaaddisa roobni samiitti roobu kun hin caamne rabbi nu haa godhu. Gaaddisa caaman qabne rabbi nu haa godhu. Gaaddisa yeroo hunda turu rabbi nu haa godhu. Nama ilmoo hin qabne rabbi ilmoo haa kennuuf jaa maqaan dha'uun feenu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waan nama rifachiisu yaa obboleeyyan keenya. Ni beeytanii midhaan onneetiin hin qabne midhaan onnee san rabbi si haa kennu jaanaa kadhadhaa. Rabbi haa kennuuf. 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 Yaa boo rabbiin ni danda'a rabbi haa kennuuf. Isin kana keessaa nama rabbiin du'aa isaa qeebaluu jira mee bakka takkaa kadhadhaaf midhaan onnee ni beeytanii ilmoon hin qabne ilmoo rabbi na haa kennu si haa kennuu naan jaan rabbi haa kennuuf. Rabbi haa kennuuf. Rabbi haa kennuuf. Rabbi muraada nama hundaa rabbi haa guutu. Yaa boo hawaasa keenya kana rabbiin gannuu haa dhaabu. Islaamummaa rabbi gannuu haa dhaabu. Jaalala imaanaa rabbi nu haa kennu. Jaalala quraanaa rabbi nu haa kennu. Du'aa ilaal doolaaruma qofa wanni kunis maallaqa keeniyaati maallaqa kee. Muraada nama hundaa rabbi haa guutuuf. Rabbi haa guutuuf. Ka ilmaan dhabeefis rabbi ilmaan haa kennu. Ka abbaan manaatti jallates rabbi haa qajeelchuuf. Ka haati manaatti jallates rabbi haa qajeelchuuf. Ka jiruun akka maleetti taates rabbi karaa jiruu rabbi haa ballee tolchuuf. Rabbi jiruu isaa rabbi balloo rabbi haa godhuuf. Ka mana dhabe rabbi mana haa kennuuf. Ka ilmii dhabees rabbi ilmii haa kennuuf. Ka nama jaalatu dhabees rabbi isa haa jaalachiisu. Nama jaalatu dhabees rabbi nama san isaa haa kennu. Imaana rabbi isinii haa kennu. Taqwaa rabbi isinii haa kennu. Sheekha yaa maa sheekha ishee ni dhufe. Kum shanii fi shilingii 5,000 fi dahaba gurrarraa baastee waan irra kiishaa qabdu kiishatti nan bifanne yaa obboleessa harka ol qabaaf na dhukkubaa jette rabbi haa fayyisu. Yaa boo rabbi haa fayyisu. Fayyisaan rabbumaa fayyisaan haa fayyisu. Dhibdee isii boodaan wanni takka illeen itti nafne fayyaasan rabbi haa kennuuf. Fayyaa isii boodaan humaatti nafne rabbi haa kennuuf. Fayyaa isii boodaan humaatti nafne rabbi haa kennuuf. Laal namni tokko ni rifatee ani humaa waan hin kennulleen dhabee jee barreessee qabeenyan qabu waan barrumanti jedhuun isin bira yoo geesse na akkanuman naa kadhadhaa jee dhabaa keenya rabbi haa kennuuf. Wallaalaa keenya Rabbi haa barsiisu. Qabaataa keenya Rabbi barakaa keessatti haa kaa'u. Rabbi arjaa haa godhu. Sheekh nu gargaara hawwatti lafa guutte. Akka sagantaa keenyatti nuti silaa osoo seene laakiin nama du'aayii fedhu if duba deebisuun hin jirtu warreen tokko tokko kadhadhabdan kadhaa namaa sana yoo rabbii subhaana wa ta'ala har'a nuuf eebalee irraa kajeellaa kanaafuu akka Akkanuma dhaabbadha. Abbaa kiyyaa fi nama kadhachuu fedhan kaleessa illee nama kennatu abbaa kiyyaa araarama doolaarri banama. Warra obsees warra agartee Hayyee natti himatu. Hunda rabbiin haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Isinillee tattaa'umsa kana cuwwaa isin yaafan. Qoonqoo soomana anuu namni numa oolaa. Ogu takka duraa hin kaasaa jira. Inni taa'e anaan dhaabbata. Adeemti qabxillee irraa haa na'u rabbiin. Nyaanni bilchaa deemaa jiru. Sheekha daabala. Nyaanni illee salaanni illee wal jala galee wanni isin laaluu jaallattanii fi kadhachuu jaallattan illee tana sagantaan illee insha Allahu ta'ala yoo rabbi jedhe kabirooti jira waliin karoorfannaa salaata illee insha Allah ta'ala ni salaannaa haajileen ajeta hamaa jettan dubbiin koo makalee deemii jettan karaan sanumaa kanumarra deemii naan jaallee. Warri dubartoota akkanatti Xiqqoo tokko karoora qajeelfanna. Akka kalee nyaata sinirraa tursiifnu salaata sinirraa tursiifnu. Maal jettan? Maal jettan? Akkasi maal jennaan ka salaataa rabbi achi nu tursiise ka nyaataa immoo gartee hayyama keessan feetii ka kalee hayyamtanii taarraa immoo hayyamnu isin nyaachifnu inshallah. Duuba ittiin jalqaba yoo rabbi jee namni kun duuba obboleessi keenya rabbiin agartanii insha Allah abbaa kiyya akka rahmata naa godhuuf jee $200 kenne rabbiin agartanii rahmata agartanii ija rahmataatiin haa laalu aaminii jabeessa waan aaminii kalee dubbanne beekta rabbiin gartanii subhaanahu wa ta'ala ija rahmataatiin firdawsa laalaa haa qubsiisuuf rabbiin firdawsa laalaa haa qubsiisuuf ammallee itti aansanii haajiin keenya gartee Haji Muhammad obbolee intala tokko gartanii duuba ka islaamtee diinii rabbiitti deebitee du'aa'ii guddootti haajomtii fayyaatti haajomtii ilmitti haajomtii imaanatti haajomtii jedhanii waan isinitti haajomte rabbi haa kennuuf aboo du'aa'ii tana harkara rabbi nu haa kaa'u harkara rabbi nu haa kaa'u obboleessi keenya tokkollee ol